Hello! Babaarratti ol argeen aardhaa jajjabooyyu. Eegii ganamaa tosum ciiftanii. Aninti gaddeebiitiin ammaan ta'an. Aardhaa. Ayyee jajjabaadha. Yookaan adoo waan tokko. Adoon deemne waan tokko jedhe. Ganama akdansa olaa somnellee. Akdansa mari'anneeni waan lafteen kee jira, waan amma boon deemuu jira kana akdansa irraa somne, duuba waan sullee garaatti gannu coomuun dhaabdu. Waan dansaa wanni tokkotti nan ammaan tan jechuu fedha, adoon deemne ammallee gar deemaaf jedhe. Wanni tokkottiin tun melaan ganamallee waan hiyyumaallee laayyuu raasofne, hiyyumti waan akka malee hamtuuti. Yaayyuu waliin jenne gartee sirbaan boru ganam laayyuu dhayaachi keessa wacaqasa saniin jechuun keessatti ammallee tokko jaartiitti sanii dare akka malee dansataa jechuudha. Nami yoo hiyyoommate haa jedhe. Nami yoo hiyyoommate sagalee qajeela. Amma itti kennanii ni fudhatee qajeela. Amma nami quubsitu suniin obsa beela. Nami hambaan jiru akkamiin baleela. Nami hambaan jiru danda'ee hin baleelu. Hiyyumti waan mata gannam qabachiisaati. Gartee atiin kophatamtee hojjattee wayillee horattee horii baate, duuba hojja gosti tantee mata haga qabattaate mata gassi qabachiifti. Dandeette waliin jettu. Biyyittii si callaaniti, gostanteellee laalti. Akkas duuba namii gosufii jabeessuu malee, hiyyumti waan hamtu, hiyyum keessa ba'uu malee. Akkam jedhe. Akkan barnooti immoo waan guddoo namii hiyyum keessa ba'uuni. Sirbum sun keessa ammaan jedhe dhawa dhibii. Dhawaan dhibii waan isiin jettu. Isii maan jetti kana, ijoollee 9 qabu tokkollee hin barsiifne. Wanti hawbaa malee waan dhibii hin barsiifne. Man barnootaan naqe ibiddi man qabsiifne, waa barnootiifa dukkantiin dhaamsine. Akkas duuba barnooti ifa, dukkantii dandeettee hin dhaamsitu. Ijoollee teessan barsiifadhaa. Gartee nami baratammoo gosteenna ibse ta'uu malee, laf garsiisuu malee, karaa garsiisuu malee. Akkasi naga keessa oola, ammallee deema, jajjabaadha, wal agarra. Bye.